Ashamaa daawwattoota keenya kun qophii simboo aartiitii. Qophii simboo aartii keenya irratti egaa ogeeyyii gama aartiitiin egaa ogummaa garaagaraa irra jiran simbiraan gahaa turreerra. Egaa ammas egaa keessummaa isiniif qabadhee dhiyaadheera. Egaa keessummaan koo har'a diraamaa yookaan aartii afaan Oromoo irratti egaa gahee guddaa kan bahe aaktiingii irratti diraamaa yookaan fiilmii barreessuu tiyaatiroota garaagaraa irratti hirmaateera. Abbaa nageenya addunyaallee jedhamee dhihootti badhaafamedha kan jiru. Egaa eenyu kan jedhuuf egaa isiniyyuu bira geessaniirtu. Egaa artiist Taamiraat Kabbadaa waliin turtii taasisna. Haga xumura qophii keenyatti nu waliin turan affeerraa keenya turtii gaarii. Taamii baga nagaan dhufte. Baga nagaan. Akkam nagaa? Nagaa galata rabbi. Akkamiin ganni kun? Ganni kun egaa akkuma walumaan jirra waan ta'eef ganni gaariidha. Bokkaanis halkan rooba. Guyyaa immoo namoonni akka hojii hojjetaniif incaama. Waaqni beekadha jechuudha. Kanaafuu ganni bareedaadha jechuudha. Ganni baay'ee bareedaadha. Egaa Taamii egaa jalqaba egaa isinis egaa kan muuxannootti guddifatan artistoota hedduus kan baase egaa jalqaba irratti egaa taatota dhangaadha. Dhangaan egaa baay'een keessan egaa dhangaa keessaa baatanii sana keessatti illee egaa hirmaachaa turte. Mee dhangaa akkamitti yaadatta? Dhangaa yeroo hundaa yaadadha. Maaliif anaa kan biqilchite dhangaadha. Dhangaan immoo aadaa Oromoo keessatti iddoo guddaa qabda. Namni waan jaalatu tokko waan mi'aawu tokko dhangaa gaarii namaaf feera. Diraamaa keenya egaa guyyaa Qidaamee sa'aatii 9 walakkaa irraa kaa'ee jechuun sa'aatii 9 irratti uummata keenya inni baadiyyaa jiru waan isaa gurguratee yeroo isaa taa'anii darbu mataan isaa akkasitti yaadadha. Sirriitti qoratamee isa baadiyyaatis isa magaalaatis warri hojjetan amma sa'aatii 7-8 hojjetanii galuu sana booda immoo isaanis erga laaqana isaanii nyaatanii booda sa'aatii bareedaa irratti sa'aatii bareedaa dhangaa bareedaa futanii baatu. Yeroo baay'ee gabaa Qidaamee jenna. Nutis egaa mindeeffamaan turre bara sana. Baranas mindeeffamaa miti garuu yeroo sana guyyaa Qidaamee gabaa Qidaameetti gurguranna jechuudha. Skriiptii keenya yookiin diraamaa keenya guyyaa Qidaameen sun hunda keenyaaf artiistiidhaafis isa baadiyyaa jiruutiif akkas guyyaan Qidaamee dhangaa gaarii ETV irratti darbaa ture miti? ETV irratti yeroo sana Oromiyaa TV isin jalqabne ETV irratti darbaa ture. Sa'aatii afaan Oromoo yeroo baay'ee sirriitti iddoon kennamneef dhiibbaa hedduu keessa sa'aatii takkitti uummata Oromoo mana baay'atu kanaaf yeroo sanatti diraamaa sana dhiyeessuun nu hundumaa achi keessatti artiistoota baay'ee biqilchitee amma har'aatittuu artiistiin yeroo san ture amma har'aatillee hin jiru. Dhangaan waan baay'ee sa'aatii tokko keessatti uummata keenya addunyaatti beeksiftee kanaaf dhangaa yeroo hundumaa nan yaadadha jechuudha. Irraanfatamu keessattuu egaa amma yeroo qilleensa bal'aatu jira fiilmiillee diraamaallee garaagaraa hedduutu jiru amma irratti jechuudha. Haa ta'u garuu namni dhangaa isa durii sana anumtu nan yaadadha yeroo sana laalaatiin ture. Dhangaa isa durii sana egaa hunduu hawwiidhaan kan ilaalu fiilmii kan diraamaa afaan Oromoo jedhamna dhangaa irratti warra turan dhangaa jedha namni. Tuuta dhangaa sana egaa achumarraan gulmooftanii deemaa turtan natti fakkaata. Egaa tuutni dhangaa akkanumatti kan dhufe miti. Hundeeffamni isaa maal fakkaata? Hundeeffamni isaa dhangaan egaa warra hundeessa keessaa nama tokko jechuun nan danda'ani bara sana bara 84 egaa afaan Oromoo 83 yaa'u karaarra bu'ee sanaan duratti afaan Oromoo reediyoo cabsaa maalii cabsaa ittiin afaan tokko malee afaan biraatiin hin hojjennu afaan bashannanaa afaan aartii afaan keenya isa jalqabaa dhangaadha. Dhangaadhaan gadi baane zeenaan illee hoo jiraate yookiin immoo oduun illee hoo jiraate namni oduu hin laalu ture. Maaliif dhangaadhaan bakka kan sa'aatii sana yeroo sun afaan Oromoodhaan yeroo itti darbu diraamaatu jira. Wanti jalqabe waan hin jirre waan ta'eef oduu miti kan barbaadu. Dheebuun uummataas guddaa ture. Dheebuun uummataa guddaa waan tureef egaa akkasii yeroo sana hundumtuu. Tuutni sun amma eessarra jira waliin deemaa jirtu tuutni sun amma maal fakkaata? Egaa tuutni sun namoota muraasa kan hafan jechuun nan danda'a. Afaan keenya irratti dhiibbaa hedduutu jira.
artistoota kana sirriitti namni qabatee hin jiru. Keessattuu ETV irraa gaafa dhangaan wannoo jedhu achirraa haqamu otoo nuti hin beekin waan baay'ee profaayilii keenya otoo guyyaa tokko nuun hin mari'atin sagantaa sanarraa haqan. Gaafa haqan gaazexeessaan mindaa qaba. Artistoonni garuu waan tokko ammasitti ifaajne sagantaa sana Oromiyaa miti addunyaa irratti sagantaan beekame sana gaafa haqamu artistoota hin bittinneessanii jechuudha. Gaafa bittinneessu immoo TV'n Oromiyaa reefu banama qorannoon hin jiru maaliin hin jiru artistoota namni garagalee ilaalin jiru. Humnaan asii kaanee Adaamaa dhaqnee hojjetaa turre Saataavaa'oo kan jedhu sagantaa fedhiidhaan Transportii karaa kanarratti lubbuun keenya kan hin baane namoonni baay'een kan rakkoon irra gahe asii dhaqanii amma Adaamaatti ilaale ikoonomiis ilaale artistiin maal qaba manni tiyaatiraa hin jiru televezyiiniidha amma irraatittuu manni tiyaatiraa formaal ta'ee mindeessee ekspertii mindeessee waan akkasii godhee artistoota kana waan hin qabanneef kun biyya gatanii rakkoo jiru aartii dhiisanii ogummaa biraa keessatti kun qonnatti gadeebi'ee jechuudha. Ifaajii guddaa artistoonni sin addaan bittinnaa'ee amma tokko immoo egaa nutis waan itti jalqabne waan uummata keenyaa nuti qarshii fi miti kan jalqabnes eenyummaa fedhii uummata kanaa eenyummaa uummata Oromoo waan akka inni duubatti hin deebine qabsoo aartii jechuudha. Yoo nuti sagantaa sana dhiisnee deemne keessattuu ani jechuudha. Namni hangafaan keessatti hafee ana duwwaadha jechuun nan danda'a. Namoonni 2-3 taanoon keessatti hafne bara sana warri kaan immoo sana duuba warra dhufan jechuudha. Nu duuba warra dhufan. Nuti garuu hiriyoonni keenya kun biyya Ameerikaa biyya adda addaa dhiisanii kun ogummaa biraa keessa galee warri dhangaa jalqabe jechuudha. Kun immoo lubbuun keessatti kan darbite jechuudha. Warri sun ani gatee hoon deemee yookiin immoo fedhii biraatitti otoo hin deemee aartiin Oromoo duubatti deebi'a. Jedhu irraa kan ka'e ijoollee haaraa ofitti dabalaa cimsaa wajjin rakkachaa yeroo rakkan wal qarqaaraa walii bu'aa akkasitti amma irraatittu kunoo ammatan ta'e ijoollee walitti qabnee ijoollee duuba dhuftes kan fuuldura dhuftes cimsinee waldaa fiilmiif tiyaatira Oromoo ijaarree yeroo har'a tokkummaa keessatti ijoolleen dhangaa yeroo isaaniitis ammas inuma jiru warri wajjin hojjetaa jiru ni jiru. Warri immoo duuba dhufanis itti dabalachaa sagantaa sana akka barbaannetti akka duraanitti miidiyaan hojjisiisuu dhabus baajata mataa isaatii yookiin rakkoo mataa isaa ta'uu danda'a. Artistoota xiyyeeffannaatti kennuu dhabuu danda'a. Dhuunfaadhaan bitittinnaanee haa hojjennu malee akka waldaatitti walitti dhufnee ijaarree warri keessa buleeyyii kun ijoollee kaanis cimsinee dhangaan jirti. Kanaafuu dhangaan ni nafne jalqabni dhangaadha. Jalqaba dhangaa sanarraa kaatanii egaa aartiin bu'aa bahii hin dhabu. Keessattuu yeroo sanatti egaa bu'aa bahii akkamii akka ture egaa yaaduudhaaf egaa hin cimu bu'aa bahii guddaa akka qabaatu in amanna. Amma haala yeroo mijataa kana keessatti iyyuu namni yeroo baay'ee rakkata. Keessattuu immoo yeroo sana dhangaa sana qabatanii dhangaa bareedaa sana ammaan geessanii keessattuu ati gaataamme yeroo sanas hangafa turte achi keessatti ijoollee gurmeessuu gorsuu keessatti har'aan fiddanii waldaa tiyaatira artistoota Oromoodhaan hundeessuu irra geessanii kun egaa aartiin illee galata isiniif galchiti jechuudha. Galatooma. Egaa maalinni egaa wanti guddaan nuyi artistoonni yeroo sana dhufne akka namatti kan dhufne miti. Daangaan qabnu turre keessattuu nuti Oromiyaa bakka buuna jechuudha. Hoggaa dhufnu jechuudha. Maaliif Wallaggarraa, Baalirraa, Arsiirraa, Shawaarraa iddoo garagaraarraa walitti dhufneeti malee akka namatti kan gurmaa'e miti. Lubbuu isaanii Amaar Obbo Saamu'eel Dhaabaa, ETV, Warquu Gaaddisaa, Dajanee Guutamaa, Alamuu Tolasaa, Simmayin Teessoo sagantaa sana kan qopheessan warra qopheessan keessaa jechuudha. Yeroo walitti dhufanii tokkummaan isaanii naannummaan hin jiru ture jechuudha waluma keessatti. Maaliif yoo namni tokko naannoo tokkorraa baay'ate hin ta'u jennee ofirraa deebisna turre.
miicamnee dhufne jechuudha Iddoo artiistii. garaagaraa. Naannoo keenya sana nama calaqqisiisuu danda'u aartii uummata Oromoo dandeettii kan qabu dandeettii irratti malee akkanumaan karumarraa waamne kan Firummaaf yookiin firummaadhaan naannummaadhaan hin miti daangaan qabu. Maaliif Baalirraa eenyu Booranarraa eenyu akkasitti Hararraa eenyu jenneeti artiistota keenya sana nuti tokkummaa Oromoo baannee deemne jennee yaadne yeroo sanatti jechuudha. Arras sanuma. Maaliif waan Oromoo qaanessu irratti nu hojjennu. Waan uummata aadaa Oromoo eenyummaa Oromoo calaqqisiisuu danda'u irratti rakkoo Oromoo sirriitti qoranne yoo karaa dhabe waa'ee karaatu hojjenna. Yoo mana yaalaa dhabe waa'ee mana yaalaatu hojjenna. Nuti kofalchiisuudhaaf miti kan hojjennu. Nuti ergaan uummatichi maal argachuu qaba uummanni keenya maalirra jira yoo beelee waa'ee beela isaatu hojjenna. Akka inni beela san keessaa bahutti hojjenna. Kanaaf dhaqneet ummaticha lubbuusaa waan tuqnuuf waan boojjifnu gaddasaa dhugaasaa reyaalitii jiru waan hojjennuuf ummanni kamiyyuu ni arga waan ta'eef diraamaa akka afaan Oromootitti maaliif hin taane jedhanii warri saboonni biraatillee diraamaa keenya irratti akka afaan Oromoo akka jedhu akka keenya ture jechuudha. Nutu mo'ata waan hundumtu jechuudha. Faranjiin biyya alaatirree amma fakkeenyaaf waa'ee fayyaatis haa ta'u afaan adda addaatiin gaafa hojjetamu ammas inni ijoon adda addaa fayyaa irratti hojjechuu danda'a. Egaa afaan Amaaraatiif kennuu afaan Tigreetiif afaan Affaarii Sumaaleedhaaf kennuu danda'a sagantaa. Gaafa nuti dhaqnu garuu nutu mo'ata. Kanaaf faranjiin yeroo hundumaa afaan Oromoo baay'ee diraamaan keenya baay'ee wanna goon. Yeroo sana gaa dorgommii waan ta'eef dorgommii sanatti eenyummaa Oromoon qaanessinu jennee akkuma warri kaan kaatu diraamaa keenyaan saksasii taane taargeetii barbaadamu rukunna ture. Garuu maal inni kabajan qabu artiistota keenyaaf jechuudha. Eenyutu itti leellifama? Saba biraatu itti leellifamaa ture. Afaan Oromoo baay'ee nutti dhaga'ama. Nuti garuu Oromoo baannee itti rakkannee itti beelofnee har'allee garagalee namni nu laalu hin jiru. Kun yeroo tokko na gaddisiisa jechuudha. Aartiin Oromoo maaliif akkas ta'e? Nuti akkuma kaannaa sana namni tokko addunyaatti dorgommii keessa seenee afaansaa, aadaasaa, falaasama uummata sana eenyudhaan agarsiisa aaktaroota akka keenyan aakti goonu. Oromoo fakkaannu malee waa'ee Oromoo otoo hin beekin diraamaa Oromoon hojjennu. Oromoo bakka buutu waanta ta'e. Oromoo bakka bu'aadha. Kaarakteriin tokko Oromoo bakka bu'a. Oolmaa Oromoo. Oromoo maal jaalataa, Oromoo maal jibbaa, Oromoo maal fedhaa. Sana sirriitti analyze goonee sirriitti qorannee uffannaan isaa maalidha, kaazaraa akkamitti qabataa, jaantila akkamitti qabataa, dubartiin shaashii akkamitti godhatti, akkamitti hidhatti, qamisii akkamii wandaboo akkamii kaawwatti. Kanaaf dhaqnee sirriitti qorannee waan goonu faranjiin gaafa dhuftu amma nuti warra magaala keessatti keekii nyaatanii warruma keekii yeroo ganamas waa'ee keekiitti hojjetu. Waa'ee san keessa waa'ee magaalittii sana malee waa'ee baadiyyaan beekan. Kanaaf nuti baadiyyaa soo taanu baadiyyaa taana magaala soo taanu magaala taana. Warra akkasitti waan ta'uuf faranjiin dhugaa jirtu ilaalti jechuudha. Egaa sabni baraatillee si qaanessu yookiin gadi si deebisuudhaaf yookiin si xinneessuudhaaf waan baay'ee nurratti hojjetamaa ture. Waggaa karaarra deemnullee ittiin nu arrabsaa turanii. Jecha gaa ofiin hin jedhu malee karaarra yoo deemtu diraamaa abaluu akkanaa hojjetu sana jedhee si arrabsa. Maaliif si gadi xinneessuudhaaf? Deebisee kabajaaf ulfina artiistootaaf qaban akka biyyattiin kun walqixxummaan hin jiru. Walqixxummaa san keessatti diraamaa keenya yookiin amma fe'ellee cimsinu badhaasallee qabaachuu baatu uummata keenya asiin geenyee jirra. Aartii Oromoo asiin geenyee jirra. Artiistoota hedduus horannee jirra. Kanaaf egaa dhangaan yookiin artiistoonni sun walitti dhufanii maal uumne Oromiyaa baannee deemna. Guyyaa ayyaanaa ilaaluu dandeessa. Amma bara haaraa kanarratti faa waggaa hojjennu hundumtuu akka naannoo isaatti gala. Miidiyaan sun miidiyaan ETV sun naannoo isaatti gala ture. Warri afaan Tigree qopheessu naannoo Tigree dhaqa. Warri Amaaraa dhaqu naannoo Amaaraa dhaqu. Nus immoo naannoo Oromiyaa dhaqna. Gaafa dhaqnu sagantaan sadeenuu gaafa dhiyaatu afaan Oromootiin mo'ata. Namni kan isaanii dhiisaniit kan keenya laalaa turan. Ispoonsarayyuu kan argatu afaan Oromooti. Maaliif sagantichi baay'ee bareedaa waan ta'eef itti yaadamees kan hojjetamu qoratamees kan hojjetamu aadaan keenya bal'aadha. Aadaan keenya bal'aadha. Na yaadadha yeroo tokko ispoonsarri dhabame. Maaliif sagantaa hojjetan fiilmii immoo diraamaa lakki bal'inumaa sagantichaatiif kan ka'e
warri Tigraay otoo deemanuu sagantaa odoo achitti qopheessan iddoo fixatan bakka itti qopheessan jechuudha. Warri Amaaras odoo deemanuu fixatan. Afaan Oromoo deemteen dhumu. Wallagga deemtaa, Baalee deemtaa, Arsii deemtaa, Walloo deemtaa, bakka barbaadde deemta bal'ina kana. Gaafa san qopheessinu ispoonsara nuti finneen afaan kaanitiif baasii jara kaanitiif kaffalamaa ture. Achi keessatti Oromoon hin dhiibamaa ture. Ammas hojjetee kabajan qabu ture. Sun nutti dhaga'ama. Aartii keenya nuti nama guddaadha. Warra guddaadha. Warra abbaa qayeeti. Warra biyyattii kana ijaare. Gaafa sagantaa sana achirraa wanno godhanii artistoota bittinneessan wadootti yaadiin humnaan jechuudha. Dhaga'uu qabna, badhaafamuu qabnaa iyyuu ture. Kyoto isin hin beekne ture kan maqaa keessan haqe. Eenyumtu garagalee nu laala. Mana ETV kan jedhu sana koo qabeenyuma Oromoon irraa dhufeeti ijaarame. Achi keessaa gahee qabna nuti. Barcuma qabna bara. Barcuma sana garuutti ammam Oromoon itti fayyadama. Gaaffii kiyya yeroo baay'ee ammam Oromoon sagantaa sana irratti itti fayyadama. Egaa achi keessaa immoo fayyadamaan tokko ana artistiidha. Ani fayyadamuu qaba, itti jijjiiramuu qaba. Itti waan baay'ee godhuu qabna. Kanarratti maaliin egaa artiin kun eenyumtuu kan biraa kan caalumtu hundumtuu walqixa. Afaan walqixa waan ta'eef. Garuu artistoota keessaa eenyutu furdatee eenyutu gabaabbatee yoo ilaalte immoo artistiin Oromoo yeroo tokko duubatti deebi'a aartiin keenya. Yeroo tokko immoo baay'ee deema. Kun maa inni rakkoo ilaalchaati. Nuyi biyya tokko waliin qabna. Biyya tokko namni waliin qabu immoo biyya tokko keessatti salphachuus hin qabnu. Biyya tokko keessatti walqixxummaan jiraachuu qaba. Yeroo baay'ee kanarratti baay'een hin dubbadha waan ta'eef naasa'a. Dhugaa waan jirtu ani akka artistii tokkotti dhugaa Oromoo dhoksu. Kanuma keessa mee ambaasaadara nageenyaa moo taatee turte? Ambaasaadara nageenyaa haalan itti argadhee hojiileen ani hojjedhe. Aartii Oromoo diraamaa 1,000 ol 500 ol barreesseera. Isaan kan 500 ol barreessite? Egaa amma taatu kan hojjette yoo taatu bakka buutee? Egaa wal diraamaa gabaaboo fi dhedheeraa gara 1,000 jechuudha. Walumaa galatti walitti dhufee diraamaan Abbaa Jaamboo amma fakkaanya fudhachuu dandeessa waggaa 18 kan deeme diraamaa gara waggaa 10. Dheeraa Abbaa Jaamboo keessatti illee ati gahee qabda turte. Gaheen qabaa boodarran dhufee garuu warri hiriyoonni kiyyaa gara waggaa 19 warri hojjeta jiru ani gara waggaa 15 hojjedheera walumaa galatti. Achi keessa waggaa dheeraa hojjetteerta. Waggaa dheeraa achi keessatti hojjedheera. Mee kaaraakterii sana mee yaadadhu mee maal ture maqaan kee achi keessatti kaaraakteriin kee akkam ture? Achi keessatti ani Diimaa Dooyyooti. Diimaa Dooyyoo barreessaan Sabsibee Abbaba baay'ee nama baay'ee jaaladhu baay'een kabaju artistii cimaadha. Gaazexeessaa cimaadha. Barreessaa cimaadha. Waggaa 19 akka Afrikaatittuu diraamaa tokkoffaa ta'e kan barreesse jechuudha. Sabsibee Abbaba. Kanaaf kaaraakterii sana hogganaa kennu namoota baay'eedhaaf dorgommii ture. Sagaleedhaan dorgomee jechuudha. Maaliif dorgommiidhaan isin laatame kaaraakterii? Maaliif diraamaa sana karaktera sana nama taphatu sagalee sana sagalee inni barbaadu sana sagalee inni dura yaade yeroo barreessu sagalee inni sammuusaatti qabate sana sagalee sana barbaadaaf jechuudha. Sagalee sana barbaada garuu namichi inni sagalee duwwaa osoo hin ta'in karaktericha barbaada ture. Abbaa Lataatiif kennee ture. Abbaan Lataa tarii akka barbaadutti hin hojjenneef. Maaliif inni televezyiinii baree reediyoon maal akka ta'e immoo Abbaan Lataa saayinsii kan hin baran. Maaliif aktara cimaadha Abbaan Lataa. Garuu saayinsii amma televezyiinii biratti hoggaa hojjettu akka barbaadetti utaalteen hojjetta taanaan reediyoo keessatti akkas hin ta'u. Maaliif sagaleedhaan sagalee gurra namaa mo'achuu danda'udha. Maaliif reediyoodha. Reediyoo waan ta'eef sagaleedhaan nama mo'achuu danda'u. Ati lachuu hojjetteerta TV irrattis reediyoo irrattis garuu kamtu irra cimaa ture? Lachuu keessattuu reediyoon cimaadha. Reediyoon. Iddoo tokko taa'anii waan iddoo garaagaraa deeman fakkeessanii waan hojjetaniif. Namaa fi amma namoonni tokko reediyoon salphaadha jechuu danda'u. Namoonni tokko immoo televezyiiniitu jedhanii addaan hin falmu. Kaamiraatiif reediyoodha. Maaliif barreeffamicha sagalee sana uummata sana saksas godheeraa. Namichi taa'e sun ana wajjin warraaquu qaba. Ana wajjin adeemuu qaba. Reediyoodhaan sagalee sanaan
namni tokko amma farsoo dhugaa ta'ee farsoo sana akkaataa farsoon tun abeet oo jedhu reediyoo keessatti farsoo dhuguusaa maaliin aan arga gurraan namichi kun edaa farsoo dhugaa jira sirriitti aaktii sana sirriitti reediyoo sana gurra sana erguu qaba. Kanaaf aktarri tokko maal ta'uu qaba karaktera sana sirriitti hubachuu qaba. Kanaaf ani gaafanatti wanni jedhu Diimaa Dooyyoo kun nama akkamitti jedheen barreessaa sana gaafadhe jechuudha sabsibee. Diimaa Dooyyoo tokkoon qoradhe jechuudha. Namicha sana uffachuudhaaf karaktera sana uffachuudhaaf Diimaa Dooyyoo maal jaalata? Maal jibba? Umriin isaa hammami? Fedhiin isaa maali? Kan jedhu gaafan qoradhu natti mee sana booda Diimaan anti karakteriidha. Namaaf hin sarmu. Namaan ajajamu. Mootummoota Haayile Sillaasee duwwaadha kan inni barbaadu. Kan inni fedhu. Hin fedhu. Bara Dargiis hin fedhu. Mootummaa Ihaadig kanas hin barbaadu. Hin fedhu. Hin jaalatu. Maaliif bara Haayile Sillaasee nama taayitaa qabu Oromoo keessaa nama baay'ee cimaadha. Taayitaa qabu ture. Taayitaa qabu. Kanaafuu bara Dargiin na salphisee har'a ganna deebisee jedhee har'a hiyyoomee jira namichi kun. Karaktera akkamii keessa jiraata? Baadiyyaa keessa jiraata. Nama hin sarmine bara isaatitti nama dubartii jaalatu. Dubartii hedduu fuudheera. Gadaantummaa dubartootaa kana hin fedhu bara Dargii bara Ihaadig kana mirgi dubartii haa eegamu maal jedhe. Inni garuu bara isaa sana barbaada. Sadur masmanni durkee dubartiidhaaf kabajan qabu. Mee yaadannu mee sagaleedhaan mee muraasa isaa. Maali inni gadi amma keetti akkana fuuldura taa'ee teessituu kan jettu kuni mirga dubartii hoggaa jedhan na dhukkubaana. Ani amma bara Haayile Sillaasee intala dhageessaa bara Haayile Sillaasee ani fuumanyaan ture xiqqaa shuumii naan jedhan. Xiqqaa shuumii jechuun maal akka ta'e beektaa? Xiqqaa shuumii jechuun lafa qonnaa kana midhaan safarsiisa mootummaadhaaf. Aangoon qaba Haayile Sillaaseen na badhaaseera. Egaa sagalee keedhaan addadha. Sanallee fiddaa jechuudha. Maaliif karakterii tokko taamiraat ta'uu qabu bakka sanatti? Anaa miti. Sagalee dhumaa illee guutummaa. Diimaa Dooyyoo sun nama akkamiiti? Akkaataa inni ulee itti qabatu, akkaataa inni itti haasa'u, akkaataa inni aktitti godhu. Kanaaf fedhiin isaa argita bara isaa jiru san keessatti aangoon inni qabu kan kennameef Ciqaashuumii kennameef. Ciqaashuumiin immoo maal godhaa? Iddoo yeroo baay'ee namoota keenyaaf yoo yaadattee Ciqaashuumii baay'atu. Giraazmaach jedhu maali kuni iddoo sadarkaan isaa Oromoo yeroo baay'ee ani amma yeroo baay'ee kanan falmu kanaaf aktiirii keessa. Karakteriin diraamaa keenya yeroo baay'ee namoonni warri wajjin baradhee warra afaan Amaaraa hojjetanii wajjinan baradhee eebbifame bara sana jechuudha. Akka Finfinneetitti. Yeroo sana diraamaa karaktera keenya baay'ee kan itti jedhu Oromoo karakterii nugusaan kennaniif. Yeroo hundumaa waardiyyaadha. Waardiyyaa yookiin wattaaddara raayyaa jechuudha. Yookiin immoo waardiyyaadha. Biiroo keessatti hin kennaniif. Kana lamaan irraan darbuu jechuudha. Kana olitti nugusa ta'ee Oromoon bulchuu hin danda'u. Waan jedhu irraa kan ka'e natti dhagahamaa ture. Kanaaf maal godhe? Ani karaktera kanan garagalchee hojjedhe jechuudha isaa fuulduratti. Bara sanayyuu jechuudha. Kanaaf na jibbuu danda'u. Ani dhugaa jirtu. Oromoon amma fakkeenyaaf loon waan qabnuuf loon wajjiniin warra kaan tiksee godhee garagalchee hojjedhe jechuudha. Bulchaa akka danda'u. Qayee bulchuu akka danda'u. Oromoon nugusa akka ta'u. Oromoon abbaa gadaa akka ta'u. Iddoo hunda bu'uu akka danda'u. Iddoo hundaa bulchuu akka danda'u. Jaarsummaa keessa sirna gadaa yoo akkas miidhagseen addunyaatti wanna godhe Oromoodha. Dhugaa Oromoo immoo dhoksuun barbaachisaa miti. Oromoon hin bulchu. Oromoon hin danda'u. Har'a kunoo cabsineera. Dhugaan jiru jechuudha. Oromoon bulchuu akka danda'u namoonni baay'een biiroo adda addaatti nan arga. Oromootu bulcha. Kunoo atu har'a baay'ee waan tokko iddoo sii kenname sana Oromoon hin danda'u. Oromoon gaazexeessituu hin danda'u jechuu danda'a. Oromoon artiistii ta'uu hin danda'u jechuu danda'a. Oromoo yeroo hundumaa bakkeen itti qaxaranis hokkan itti mindeessanis waardiyyaadha. Tokko ikoonomii irraa ari'uudha by the way.
kun ta'uun qabu walqixxummaan biyyattii kanaa jiraachuu qaba. Yeroo sanatti karaa gama aartiitiin kanatti falmaa turtee jechuudha. Ani aartiidhaan akkamittiin argisiise Oromoon akka ta'uu danda'u. Ergaa keessanis kan dabarfattan karaa sanaa Karaan kanaaf quuqqaa Oromoo waan kaafnuuf namoonni quuqqaa sana maa kaaftanii jechuudhaan dhiibbaa nurraan gahaa turan jechuudha. Waan akkasii akka kaafnu waan hin barbaanne jechuudha. Iskiriiptii kana keessaa haquufaatu jira ture. Saansurdiitu jira ture. Kanaaf yeroo baay'ee isuma keessaa immoo tooftaan hin beekamne Oromoon ga'umsa akka qabatu Oromoon biiroo bulchuu akka danda'u biiroo keessatti Oromoo keenyi Oromoon kwaalitiin uffannaa irraa kaanee jechuudha. Namni biiroo keessa jiraatu biiroo keessatti akkam uffata gadaantummaan akkatti hin dhagaamne. Namni immoo qonnaan bulaa yoo ta'e qonnaan bulaa akkamiiti? Qonnaan bulaa qaroomee fi kan hin qaroomne jennee sirreessina jechuudha. Han qaroome sun akkamitti dursee akka deemu. Han hin qaroomne mana dhugaatii jiraatu immoo yeroo baay'ee gara dhugaatii kanatti faarsuu seegalee. Yeroo kana waan dhugaatiin sun sirrii akka hin taane Oromoon dhugaatiidhaan maal akka ta'e achi keessaa baasaa jirre jechuudha. Dogoggora isaatti himaa jirre jechuudha. Yeroo baay'ee Oromoon akka dhugu sirraa bareedaa kana mee dhugi jedhanii itti kennu ilaala. Ijoollee kee ittiin barsiisii jedhanii itti kennan. Ijoolleen kee akka barattuu jedhaniiti miti. Waardiyyaa qaxaru maallaqa itti kennu kan ittiin dhugeedhuun. Namichi immoo maal godha? Isaan gammachiisuudhaaf nama qarshii itti kennisan gammachiisuudhaaf kunoo sii machaa'ee jira jedhee geeraraa gala jechuudha. Namicha jechuudha. Kun dogoggoraa. Kanaaf karaa hundaan falmaa turte ati. Karaa aartiitiin Oromoon akkas ta'uu akka hin qabne dhugee machaa'ee humna isaatii ol akka hin dhalchine yoo dhalche immoo waan ittiin guddisatu akka qabaatu Oromoon maallaqa qusachuu akka qabu Oromoon garagalee of ilaaluu akka qabu diraamaa keenyaan itti himaa ture. Itti himaa ture. Egaa amma yeroo natti himtu gaan iyyuu wannan ajaa'iba akkasuma baay'ee diraamotaati irra hin jiru jedhee yaadu yeroon argu YouTube irrattis duris taanaan televezyiiniidhaanis yeroo ilaallu mana teenye diraamaa hundumarra diraamaa gaggabaaboo irraas dheeroo paartii garaagaraa qaban irrattis fiilmota irrattis hedduu irrattis hin arga garuu akka kuma tokko barreessuudhaan immoo gagaaga 500 hin ta'a jedhee yaadne turre kun anaaf iyyuu ajaa'iba dhugaadha kun gaataamiyati gahee guddaa baatee aartii keessatti yeroon odeeffadhullee egaa aartistoota waliin hojjetaa turtanittis bilbilee haasa'an ture bilbilaanii hundi isaanii taammee jechuun jedhanii waa'ee kiyaasaanillee hin quufanii nuyi karaa kan nu qabsiise taammeedha nama baay'ee qulqulluudha keessattuu immoo jedhan waan tokko murteessuu irratti baay'ee rakkata waan gara laafaa ta'eefi waan ta'e waa murteessuu irratti dafee nama kana godhi jedhee waan ta'e irratti gara laafummaa waan qabuuf baay'ee rakkataa jedhan mee akkamii ammas hima jira. Dhugaadha. Ana duwwaas miti gaa kaaraakterii Oromoo gaafa uffattu Oromoon gara laafadha. Ani kan na guddise warra guddaa keessaa warra tulamaa keessaa warra hangafaa warra dhiibbaa guddaan irra ga'e maatii koo jechuudhaan danda'a warra gullalleeti. Warra gullalleeti. Warri gullallee Finfinnee irraa ka'anii iddoon isaanitti godaanan odoo qoratame amma Salaalee keessa yaayyaa gullalleetu jira. Achuma darbee gullalleetu jira. Eekkaatu jira. Warri abbichuutu jira. Warri naannoo kanaa buqqee, warri galaan, warri boolee, warri kolfee, warri laaftoo, warri kun eessa jiru har'a? Finfinnee keessaa warra hangafaa keessaa warra gullalleeti. Egaa gullalleen eessa akka ga'u warri qorateen amma qaaqii amma naannoo kanaatti ta'uu danda'a. Egaa warri kun warra guddaadha siin jedheera. Asii gara Arsiitti gara Baaleetitti bakka Oromoon jirutti dhiibbaa Oromoo irra gahee sirna bittaa Oromoo irra gaheen Oromoon asii godaane. Maatiin koo amma Arsii keessa Baalee keessa amma asitti deemanii jiru. Kanaaf Salaalee haa jedhamu malee as naannoo sulultaa fi muloo jidduu kan jirtu ganda gullallee jedhamtutti dhaladheanii sululta walumaa galatti jechuu nan danda'a. Sulultii fi Salaalee tokkuma. Shawaa kaabaa tokkuma. Achi keessa aadaan nuti baranne nuti tikseeyyuu taane wanta safuudhaan guddadheef gara laafummaan nuti karaa yoggaa deemnu namni yoggaa karaa darbuu jechuudha yoggaa loon eeguu jechuudha. Yoggaa karaa deemnu namni jabaan tokko hin darba taanaan ol kaana nuti safuudhaan guddanne. Kanaaf garaa irra Oromoo hundatu garaa irra maaliif garaa irra cubbuun beeku nama kabajna jechuudha. Nama jaalanne jechuudha. Isuma jalqabaa sana isuma yeroo daa'imummaa isuma yeroo naannoo keetti argaa turte sanuma fudhattee baatee jechuudha. Naamusaaf safuudhaan guddadhe
Safuudhaan hoggaa guddannu aannan nama karaa deemullee aannan kenninaafi. Qabeettillee yookiin akaayillee yoo qabaanne namni tokko karaa waan deemeef hin beelaa jennee waan nyaannuuf waan nutillee nyaanne karaatti waaqecneetiif karaa dabarsina jechuudha. Safuu qabna. Kanaaf ani Oromoo irratti nama daangaa qabu miti. Oromoon hundumtuu wanaa dhufee hunda isaayyuu akka ani rakkadhee isaan akka rakkatan hin barbaadu. Namarratti dhiibbaa godhuun jaaladhu. Dhiibbaan godhu wanti murtee ijoollee tokko gara tokko addaan baasuu wanta akkasii amala akkasii hin qabu baay'ee garaa laafaa yeroo kabajuu irratti taammeen nama addaadha. Jedhanii baay'ee si dinqisiifataa turanii abbaa Shumbeensi haati Jaamboos hundi isaanii waa'ee kee dubbatanii hin quufani. Ani abbaa qayeeti. Abbaa malkaati. Abbaan malkaa maal godha? Hammachuu qaba. Daangaan nu jidduu hin jiru. Eessayyuu haa dhufu midhaan warra keenyatillee finnee akaayii warra keenyatillee ijoollee kana nyaachisaa turre jechuudha. Kanaaf akkasitti aartii kana har'aan geessanii jechuudha. Amma hiriyaan koo Baareentuun hin jira. Sintaayyoo Gadaa. Nama inni haadha isaatirraa ijoollee jechuudha. Marqaa yookiin qincee warra isaa fidee laataafii ture jira. Maaliif inni kiiloomeetira meeqa deemee dhufe Wallaggarraa yookiin Jimmarraa yookiin Baaleerraa. Kanaaf waan qabnu asii. Walii hirraa jechuudha. Walii hirraa isin har'aan wal geessan garuu ati sadurii sanas argiteerta isaa yeroo tutaatota dhangaa turtanis yeroo dhangaas argiteerta isa ammaas argiteerta lamaanuu garuu yeroo amma yeroo sanatti isin wal hammachaa wal gorfachaa wal deeggaraa wal sirreessaadha kan egaa aartiis isinis har'aan wal geessanii garuu isa ammaa kana mee wanti amma jettu ati yeroo sanatti baay'ee wal gargaaraa waliin haa turtan sunu amma jira. Mee wanti taajjabde maaltu? Egaa amma sinuma jira jedhee yaada. Ana keessa jira. Yeroo argitu si keessa durmaaniyyuu ganamumarraa kaasee ture. Sanuma fudhattee jirta. Sirraallee addan bahin jenna. Garuu atan mana tiimii naannoo diraamaa yeroo hojjechiistu fiilmis ta'uu mala. Naannoo keetti ijoolleen ati argitu. Ijoolleen ammaa sanaaf. Hagam walii yaaduu wal gorsuu wal qajeelchuu irratti yeroo dhuma fiilmis ta'ee diraamaa waliin. Egaa maaltu jira? Tarii akkuma si'ime duratti dhangaan bittinnaa'usaa waan baay'ee balleesseera. Har'a miidiyaan adda addaa yoo bal'atu namni ganda keessa gale. Ani akka amma nagaa addunyaatitti nuti wal jaalachuu qabna. Walitti dhufuu qabna. Miidiyaan tokko gaafa banamu yookiin namni tokko yoo achi jiraate akkuma naannoo sanaa fidee itti naqaa suni sirrii miti. Artiistiin sun amma gaafa bittinnaa'u hojiinis mataan gaafa addaan bahu walirratti waan hin taane. Walirratti wal gargaarurraa wal maqaa yakkuu waan adda addaa walirratti hojjechuu ni jira. Yeroo ammaa kanatti mul'ata. Garuu akka waldaa keenyaatitti waldaa dhaabbachuun kanaaf waan ta'eef artiistii keenya tokko goonee jirra. Keessattuu waldaan fiilmiif tiyaatira Oromoo jechuudha. Warri ogummaa kanaa jechuudha. Baay'ee amma danda'ametti ijoolleen gorsinaa akka wal jaalannuuf akka walii dhaqqabnuuf ani dhugaas himaa waldaan fiilmiif tiyaatira Oromoo keessatti gahee guddaan qaba. Maal goone yeroo baay'ee Abbaa Lataa fa'aa yaadatta. Haayiluu Disaasaa fa'aa yaadatta. Bagaashaa kan jedhamu jira. Baandii biiftuu keessa yeroo isaan boqotan illee fakkeenyaaf Haayiluu Disaasaa muuziqeessadha. Akka waldaa fiilmiif tiyaatira Oromootti waldaa fiilmiif tiyaatira Oromootti Sawwaale keessa darbee jechuudha. Jarroota kana Abbaa Lataa yaadachuu hin danda'amu. Namni dhaqqabeef hin jiru. Ijoolleen kun tokkummaa waan qabnuuf jaalala waan qabnuuf eenyumaa haa ta'u Oromoo kamiifiyyuu ta'uu qabna jennee wal teenyee akkasitti wal gargaaraa jirra. Inni kan ta'eef ati isa sana keessattis gahee bahaa turte namni cimaan akka kee keessa jiraatunsaa ammas hammachuuf duras hammataa turte ammas isaan kana gorsitee hammachuuf gorsa keellee dhaga'u sanaaf fayyadee jira. Dhangaarraa ka'ee dhufee amma waldaa tiyaatiraa ta'ee gurmaa'ee jira guddaadha. Achi keessattuu ati maalidha kanaati hojjettu gahee wayii qabda? Ani gaheen koo faayinaans ofiisariidha waldaa fiilmiif tiyaatira Oromootti. Akkasumas immoo quunnamtii addunyaa waan qabuuf yeroo ammaatti mana tiyaatira isa guddicha biyya Keeniyaa dhaqeettan ture. Peace International Peace sagantaan qophaa'ee ture. Sagantaa san irratti sirmaadhitan ture. Akkasumas immoo biyya kanattis fooramiin globalizationii 14ffaa magaalota biyyattii irratti UN asitti qophaa'e irratti sirmaadhitan ture. Akkuma Itoophiyaatittuu jechuudha. Kana jechuun maaliifii artistoonni Oromoo
addunyaa irratti dhiibbaa hedduutu nurra ture. Keessattuu Ameerikaa keessatti Itoophiyaan muuzeemii fa'aa irra qabutu jira achi keessa. Itoophiyaan muuzeemii san keessa Oromoon hin jiru. Waan seenaa Oromoo laallatu tokko hin jiru muuzeemii san keessa. Egaa qorannoo adda addaatiin International Oromo Culture Institute hiriyoota koo Ameerikaa keessa ijoolluma waliin hojjetaa turre gara Ameerikaatti ce'an achi keessatti as taa'ee achitti illee gurmeessuu keessan galee jechuudha. Kanaaf dhaabbata sanaa gaafa dhaabbanni sun dhaabbatu maqaa adda addaa akkuma hin dhaabamne maaliif barbaachisee warra jedhutu ture. Ayyamnis akka hin kennamu internationally akka hin taane nurratti dhiibbaa godhanii ture. Gara waggaa 10 nu fixe. Projektii tokko qopheessuudhaaf jechuudha. Achitti hundeessuuf jechuudha. Akkuma Oromoon achitti walitti dhufanii Oromoon akka hin doofne akka isaan wannoon taane ayyama dhoowwachuudhaan birookiraasii adda addaatti baay'isuudhaan artistoonni asii akka hin baane asii fakkeenyaaf immigireeshinii ta'uu danda'a yookiin immoo imbaasii ta'uu danda'a. Imbaasii keessa har'ayyuu dhiibbaan nurra ga'e anarra nurra ga'ee jira. Maaliif imbaasii keessatti namni kee yoo hin jiraanne uffannaa ati eessa deemtaa sin jedhaa uffata aadaa Oromoo uffattee dhaqxaa maaliif sin dabarsu ani Oromoodhaaf an hojjedhaa jettee gaafa dhaqxu imbaasichi ati Oromoo ta'uu kee beekna rejektii godha jechuudha. Namoonni dhiibbaan artistoota Oromoo duubatti deebisuudha jechuudha. Mee artistoonni Oromoo kamtu Keeniyaa dhaqaa jira kamtu Jibuutii dhaqaa jira. Ormi garuu namoonni amma kiyyallee hin geenye Ameerikaa keessatti sagantaa isaanii qopheeffatanii dhaqa. Kun namoonni keenya gahumsa imbaasii keessa jiraachuu qaban. Imbaasii keessa Oromoon achi keessa hojii dhangaluu qaban. Sirni tokko walqixxummaan jiraachuu qaba. Kun yoo hin jiraanne ikonomii keenyaas Ameerikaa keessaa miti kamii keessattuu aartiin keenya irraa kunoo nuti gadaan irraa yuuniskootti galmaa'ee internaashinaal gaafa taasifamu kan Itoophiyaati kan biyyattii Itoophiyaati. Oromoonis Itoophiyaa keessaa tokko. Nuyi akka artistii naannootti itti lakkaa'amna jechuudha. Artisti ኢትዮጵያ አርቲስቶች የኢትዮጵያ አርቲስቶች ይሰጀደሙ ከሳ ገየ ቀባቹ ቀብና አጭ ከሳ ገሩ ስርኒ ሴሪን ኢንፎዮቭኔ ኢትዮጵያ አርቲስቶች ጀቹን ኤጋ ሁንደ ኬኛ ሰባፍ ሰብለሙን ወለት ዱፋኒ ጃሩ ቀበል ገሩ አከሲሚቲ ሰበበ ሰናቲን ከንካይ የሮባዬ አጭራ ዲበሙንቅ Kanaaf ani yeroo baay'ee warra UN kanatti waan walgahii addunyaatiif ani nama naddaaniiruun qabu. Ani Itoophiyaan bakka bu'a waan ta'eef. Itoophiyaa addunyaarra namni argite Itoophiyaa keessaa gaafa kanan filatames hojiin ani hojjedheen malee ani ofii waan ofii kenne otoo hin ta'in nama nagaa addunyaatiif faarsuu danda'u jedhamee artistoota keessa akkuma Itoophiyaatti dorgommii isaan hordofaa turanii maaltu hojjetame Media irraa otoo hin bu'in waggaa 30 hojjedhe jechuudha. Media irraa afaan Oromoo warri kaan garuu sagantaa adda addaa waan qabu mana tiyaatiraa waan qabaniif bakka itti qopheessan waan qabaniif addaan kutanii waan ba'aniif ani garuu biyya sodoon gallakkisee otoo hin deemin media mootummaa irraa otoo hin bu'in aartii Oromoo asirraan gahuudhaaf immoo ragaan jiru immoo diraamaan Abbaa Jaamboo deebiidha. Akka Afrikaatitti diraamaan waggaa 19 deemee Itoophiyaa keessaa diraamaa Abbaa Jaamboo. Kanaafuu angafa waan taaneef innaa qorannoo sanaan hin dabartaa jechuudha. Qorannoo sanaatiin hojiin ani hojjedhee jira. Hojii santu har'a Oromoo keessaa Oromoo miti Itoophiyaa keessaa ambaasaadara nagaa addunyaa argadhe jechuudha. Kanaaf maaliif egaa yeroo ammaatitti biyyoota gamtoomanii kana keessatti waa'ee nagaa hojjetaan jira. Biyyattiin kun garuu nan yaadanne nan beekan iyyuu jechuun nan danda'a. Maaliif miidiyaa afaan Oromootiin nagaafata malee warri kaan dhufanii nagaafatanii hin beekan. Maaliif Oromoo waan ta'eef ilaataa jedha. Waa'ee nagaa nama addunyaatirraa waraqaa argatee kana fidanii waa'ee nagaa biyya kanaafillee akkan faarsu biyya kanaafillee akkan hojjedhu warra addunyaatiin na waama. Warri na beeku jechuudha. Warri profaayilii koo keessa galanii International Peace Award keessa galuu hin danda'ama jechuudha. International Peace UN Peace Ambassador Artist Taamraa Kabbada jettee ogalte hin argatte jechuudha. Baay'ee nama. Kanaaf jechuun egaa nama akkanaa kana maal godha ani amma nama naddaaniiruun qabu. Addunyaadhaaf falma waan ta'eef addunyaan nagaa akka taatu Oromoon immoo achi keessa Oromoon qaanessu.
artistii akkanaa qaba Oromoonis jedhee kan itti waamamu qaba Oromoon. Faajjii kee kaleedhaan egaasisas keessa milkooftanii jechuudha. Ayyee namatti tola baay'ee. Daawwattoota keenya gaamee gaama immoo duubatti deebinee gaamee Taamiraat maal hojjetee fiilmotaaf diraamoota akkamii keessa ture kan jedhuga xiqqoo yaadannee walitti deebinee ammallee turtiin keenya akkuma tufetti jira turtii gaarii. Iccitiin gidduu jiru baastee nama tokkotti hin tataanan arraba kan kee sirraamu. Kuno doktor. Eeyyan. Waan tokko hin dubbadhu. Afaan takka hin dubbadhu. Bayan. Tole. Qabi. Daa. Agarta. Kun ga'ee hojii keessaati. Hojii siif kenname haala gaariitii waan baateef qarshiin kun akka siif kennamu murtaa'e. Kun hundi kan kooti doktor. Ammas hojii siif kenname sirriitti fiixan baata taanaan itti siif dabala. Qabi. Galatooma doktor. Taayin xumurre. Isa kana immoo hojjettuu ishiitiif kennita. Tole taamee gaamammoo fiilmii hedduu gaa hojjettee duras dubbannee turre keessattuu gaa Sakaallaa Ilkee yeroo dhangaa sanittillee qorrite irratti sirmaata turte miti? Mee akkamitti yaadattame diraamoota sanaa? Ani gaa diraamaa hunduu akka ilmoo kiyyaatittani namni ilmoo kiyyaa jedha ilmoo fi addaan hin baasu. Ani maaliif akkuma duratti siin jedhee diraamaa ta'eef miti kanan hojjedhu. Haalan baradheetis kun Oromoo laallataa jedheet ilaala. Dura ana fuuldura odeensii koo laala jechuudha. Waan Oromoo laallan waan Oromoo qaanessu irratti hojjedhu. Kanaaf diraamaan koo bakkeen hojjedhu irratti dura sunni barreeffamichi isaatirraa ka'ee jechuudha. Iskiriiptii yennaa kennamu iskiriiptii sannan gulaala. Wanta sabaaf sablammoota walitti naqu. Wanta nama gadi xinneessu. Irratti hojjedhu. Kaarakteriin sun dhugaadha moo dhugaa miti? Namicha achi kaawwame sun nama akkamiiti? Nama miidhaa uummaticharraa gahu yookiin qaanessuudhaaf deemuudha moo nama akkamiiti? Achumatti sirreessaa. Achumatti yookiin barreessaa isa wajjin nan falma jechuudha. Dafee ofitti fudhadhu. Kun ta'uu qaba. Kun Oromoo fakkaata. Kun jireenya Oromoo fakkaatu. Kuni aadaa Oromoo miti.
Oromoon kana inni baalee maal barbaada? Marqaan eessatti nyaatama? Ancooteen eessatti nyaatama? Qinceen eessatti nyaatama? Caccabsaan eessatti nyaatama? Mee Oromoon maal fakkaata? Amma keekii fuudhee odoon dura kaa'ee kan Oromootiin jedha. Kan Oromoo maali? Keekiin magaalatti yoo ta'e Oromoon hundumtuu qaroomee jira keekii sinuma nyaata. Garuu eessa iddoon isaa? Yoomessi isaa eessa? Egaa ka tokkicha seenaan dabnaan karuu sanaan dabee hafa waan ta'eef. Seetingiin isaa yookiin immoo iddoon isaa eessa? Bakkami? Inni baadiyyaa keenya yoo laatte amma namni baalee yoo dhaqne naan uffannaa kiyyarraa ka'ee aksantii kiyyarraa ka'ee naannoon sun maal fakkaata nan qoradha jechuudha. Kanaaf diraamaan inni itillee qorritee Warquu Gaaddisaa ETV isaantu barreessee ani diraamaa gufuu fi diraamaa imaanaa kan jedhu kutaa dheeraa kan ta'e deebisee diraamoota hedduudha jaalala kan jedhu diraamaa hedduudha gaa lakkaa'ee hin fixu jaalalaa machii jibicha maasaa yeroo baay'ee namni baay'ee yaadachuu danda'a. Diraamaan sun na jechisiisee tole Warquu Gaaddisaatiin barreeffame jibicha maasaa ammayyuuttiin kan beekamu jechuudha. Karakteraa sana anaaf kennee inni barreessee jechuudha. Inni garuu seenaa dhugaatirraa qoratee fidee dhufe. Nama hoogganaa kutaa 4 ta'ee taayitaa guddaa qabu irratti kan barreeffame waan ta'eef namichi sun ani namicha hin beeku. Edaa namichi sun taayitaarra jira. Amma yeroo sanatti yeroo diraamichi sun hojjetamu. Yeroo sana taayitaarra jira. Namicha seenaa koo isaa fidanii maali karaktera isaati kan fidee dhufe. Karaktera sana namichi sun maal barbaada maal jaalata akkuma durasiin jedhe maal fedhiinsaa maalinni kaayyoonsaa maalinni maal ilaalchisa kutaa 8 kan ga'e jechuudha. Kutaa 8 ministirii qormaata fudhachaa jira namichi jechuudha. Qormaata sana biirootti naa ergaa taayitaa waan qabu biirootti naa ergaa jedhee nama gaafate. Yeroodhuma aangoodhuma irra taa'ee kutaa 8 akkamittan ijoollee qucaacii kana wajjiniin taa'ee baradhaa. Seerri immoo qormaata ministeerri sana achi dhaqee fudhachuu qaba. Mana daree barnootaatti. Nuti bari uummataaf hojjenna. Maarree ijoolleen kun uummata keessaa baay'inaan isa situ gaafadheedha jedheet akka wannootitti diktaatara jechuudha namichi. Seenaa dhum sana fuutanii isin diraamaa seenaa sana diraamaa irratti hojjedhee namichi sirumaa booddeewwan dhaga'u na ajjeechisiisuudhaaf jechuudha kompiliitilii ana irratti hojjetamedha diraamaan sun. Ana irratti dhiibbaa hedduutu ga'ee tarii na ajjeesee tole jechuudha namaan jechuudha karaa namaatiin yoo achi dhaqxee biyya sana yoo dhaqxee hin duutaa hin naqinii naan jedhame. Haga kanatti. Haga diraamichi saksasii ta'e tarii qorannoo irratti namicha itti agarsiisan natti fakkaate. Diraamichi. Inni gawaan seenaa isaa waan gawaan beekuuf maqaa isaatiin miti garuu kan hojjetame. Hin beeka ka ofiisaa beeka waan ta'eef. Namichi barreesse kun seenaa namichaa qoratee barreesse waan inni uummata irratti godhe. Karaktera isaas irratti argeera. Dhaqanii odii gaafachuudhaaf dhaqanii intarvii gochuudhaaf dubbisuu danda'u. Hoteela ijaarree safaan gabaastanii warra TV eessaa dhuftanii minaamin jedhee nama diktaatar godhu. Dhaga'uu fi warra dide jechuudha. Inni kan isaa duwwaa malee biiroo taa'ee isin dubbisu. Yoo ati wannoo gaate maaliidhaan waan gaariin hojjettanii amma hoteela eebbisiifne amma isa fa'aa gabaastanii nama jedhu. Namni gaguma beekumsa isaa. Amma hoteela ijaaruun hoteela nama dhuunfati ijaara. Isan gabaaftanii gaarii kan hojjenne jechuudha. Waa'ee riqicha maaliif kaaftanii nama jedhu. Maaliif kaaftan? Jedhee gaazexeessaan nama loluun si galee nama. Yeroo sana gaajala baateersaa akkuma taayitaa waan qabuuf makiinaa mootummaa sargii obboleessa fa'aa sa'aatiif kan ramade jechuudha nama akkasiiti. Niitii xiyya fa'aa karaa irratti maaf hin feene jedhee nama shufeerii ari'u jechuudha. Nama akkasiiti namichi. Kanaaf yeroo sana seenaa isaa hojjettaniitu baay'ee isin chaalenjii godhe jechuudha. Kanaaf namoonni akkasii ni jiru biiroo keessatti karaktera sana garuu uffadhee gaafan taphadhu namni baay'een hin beeka waan ta'eef jibicha maasaa yookiin immoo diraamaa imaanaas anatu barreessee diraamaa Addis Ababa Yuunivarsiitii keessatti waraabamee baay'ee diraamaa guddaadha. ETV irraa tokkoffaa kan bahedha. Dorgommii ture dorgommii sanatti barreessan ana. Oggaa sirriittummoo yeroo tokko immoo qeequudhaan wanta nani barreesse san keessaa baasii hin baasuu irrattis iskiriiptii san keessaa baay'een dhiibbaa xinnaa ta'e waggaa 10 harka ture jechuudha. Keessaa baasii hin baasu. Maaliif wanta nani keessatti barreesse taargeetii qoradhee tan barreesse. Inni keessaa baanan immoo
Barreeffama san keessa wanni barbaadamu wannoon jiraati buuphaa takka keessa askwaalin hin jiraatu keessa ishii hin jiraatu ishiin keessa baanaan diraamichi hin salphata jechuudha. Karaktera sanaan ijaaramee waan ta'eef diraamaa sanaa jaarsarraa ka'ee hamma ijoollee xiqqootitti waan wannoo ta'uuf karaktera sanaatiin wanta qophaa'uuf barreeffamichis akkas waan ta'eef yeroo baay'ee egaa uummata biratti baay'ee jaalatamaa baay'ee dhugaa kan fakkaatu waan ta'eef akkasitti jaallatame. Egaa keessattuu daa'imas taatee jaarsas dargaggeessas idduma hunda ta'ee egaa hojjechuun taamiraatiif hin ta'a wanti isa dhibu iddoon isa rakkisu hin jiru jedhan. Hunduma bakka buutee hojjetta jechuudha. Egaa keessattuu abbaa jaamboos. Egaa maalinni aktarri tokko aktara kan jedhamu waan karakterii kennameef yoo taphachuu danda'edha. Hunda isaa bakka bu'ee. Amma namni tokko machii yoo fudhatte namni hundumtuu machaa hin ta'u. Artifishaal fakkaata. Inni sun immoo leenjirraa dhufa. Kennaarraa dhufa. Kennaa sana immoo teeknikaaliidha barumsaan deeggaramuu qaba. Ispoortii adda addaa qaba diraamaa. Fakkeenyaaf namni tokko harkisaa cabaadha yoo ta'e harkisaa kan namni cabsee fi kan uumamaa gargari. Hannam cabsee akkam ta'a? Hannamni cabse. Tarii akka sanaan ta'u yookiin harkisaa kun bakka na cabe yoo ta'e harki kun akkana ta'a. Kan uumamaan cabe immoo harkisaatu laafachuun isaayyuu amma fakkeenyaaf harka kiyyoon akkana godhe akkam akka ta'udha. Kunillee wajjiniin raaflii wanta inni fuula isaatiin aakshiniin isaa karaktera sana sirriitti uffachuu danda'u. Kun egaa kennaa sanarratti barumsaan ilaaluudhaan hubannoodhaan. Muuxannoodhaan hunda isaa kan gabbifattee jechuudha. Jireenyuma hawaasaati bar jireenyuma hawaasaa sana miidhagsuudha malee dhugaa fakkeessuudha. Ta'uudha wanti haaraa wanti dhufu hin jiru suma sana ta'uu fakkeessanii hojjechuudha taatee hojjechuu. Taateen sun qorachuudha. Ijoolleen daa'ima ta'iti yoo taphadhu yoo ta'e daa'imti akkami dura daa'ima san beekuun narra jiraata. Laaluun narra jiraata. Daa'imti maal gooti? Maaliidhaan taphatti? Maal jaalatti? Maal jibbiti? Mee aktiin ishee akkami? Sirriitti dhaqee daa'ima sana observe godhee laalee qoradhee daa'ima karaktera sana ofitti uffadhee gaafa inni taphadhu yeroo kana gaa diraamaan sun dhugaa fakkaata. Dhugaa miti ta'e bakkee sana ta'uu danda'udha. Kanaaf gaa rabbis kanaaf hunduma isaa bakka buuti. Rabbis immoo kennaan gaa ani amma kennaattan amana. Barumsaan irratti dabalta malee teeknikii baratta malee uumama wanni guddaan. Kennaa keessaa kan dhufuudha malee asuma mormaa olii kan wannoo ta'u miti. Yeroo baay'ee ijoolleen keenya namoonni tokko nan argaa namni bakka isaa malee hin ta'u. Akka hin taane immoo hin mul'ata jechuudha. Dhugaa jirtu immoo dhoksuu hin danda'amu. Humnaa ol dhaqeetu nan danda'a fedhiinuma aartii waan hin qabuuf nan danda'a jedhee miidiyaa fuuldura gaafa dhaqee dhaabbatu fuulli isaan taphatu feeshaalee harki isaan taphatu. Fayyaadhuma calliseetu. Noormaalii isuma ta'eetu mul'ata jechuudha. Uffannaa isaanii rifeensi isaatillee hin jijjiiramne jechuudha. Kanaaf kennaan illee dirqamadha jechuudha. Kennaan sun murteessaadha. Namni hundumtuu amma yuunivarsiitii kan qabu digirii tiyaatiraatiin kan qabu inni hundumtuu kofalchiisuu hin danda'u. Uumamaan rabbi kennuufii qaba. Uumamaan ani gaa uumamaan argadheera jedhee tanaan fudhadha. Dhugaadhamee taamigamee xumura irratti egaa waggaa 25ffaas yeroo bara aartii kee addaan hin kutiin darbitee waggaa 25ffaa kabajattee turte natti fakkaata. Mee waa'ee isaa? Egaa namni tokko waggaa 25ffaa umriitti fakkaachuu danda'a. Umurii akka hin taane dhugaatti kabajeetan jira. Wanni hin kabajeefis ani piroogiraamii sadiin qaba. Umrii koo keessatti jechuudha. Piroogiraamiin sadii namni piroogiraamii hin qabaanne eessayyuu gahuu hin danda'u. Waggaa 25 keessatti paartii tokko hojjedheera jechuudha. Paartiin lammaffaa immoo 50 irratti nan hojjedha. Paartiin sadaffaatti amma 75tti nan hojjedha jechuudha. Kanaaf itti Sanaa booda immoo maal gochuudha? Egaa umriin yoo rabbi jedhe immoo rabbi dura rabbiifan iddoo kennaa jechuudha. Rabbi galata galchuudhaafan waggaa 25 aartii Oromoo asiin gaheera. Waggaa 50 keessatti immoo maalan hojjedhe? Paartii lammaffaa keessa hin jira. 25 darbanti kana yoon hojjedhe aga isaan saafan immoo maaliin hojjedha? Oromoodhaaf waggaa 25 ammas hojjedheera. Waggaa 25 booda immoo maalan hojjedhe dheetan hojjetaa jira. Yoo umrii koo rabbi naa dheeresse immoo waggaa 75tti immoo maalan hojjedhe? Sana booda hoo sirna gadaa keessatti ani sirna gadaatiin nan deemaa jechuudha. Sirna gadaa keessatti Oromoon umrii isaatiitti waan hojjetu qaba jechuudha. Warra koo amma man tajaajila. Yeroo dargaggummaa kootiin maalan tajaajila?
Tiksee ta'ee warra koo tajaajileera. Tiksee ta'ee artistii ta'ee immoo uummata koo tajaajileera. Sana booda immoo maalan hojjedha kan jedhu pirogiraamii kiyyaanan deemaa jechuudha. Wanni kabajeef immoo aartii Oromoo keessatti umurii kabajuun hin jiru. Oromoon garuu ayyaanota hedduu qaba. Ayyaana loonillee hin kabaja Oromoon. Ayyaana namaatillee ayyaana hangafaatillee hin kabaja. Booranticha eeggaa jedhamu amma maaliin? Booranticha jechuun hangafti Oromoo Boorana jechuudha. Ayyaana Boorantichaatillee hin kabaja jechuudha. Booranticha jechuun Oromoon hangafa qaba. Guyyaa hangafa hangafti waaqa jechuudha. Guyyaa waaqatillee hin kabaja jechuudha. San keessatti namni hojjete sanatti ayyaanota kana yoggaa kabaju warra dhufuuf fakkeenya akka ta'u jedhee tanan kabaja jechuudha. Waggaa 25ffaa koo jechuudha. Sababa sanaadhaan wal qabsiisteedha kan kabaje jechuudha. Kanan namni keenya barachuu qaba kanarraa. Waan hojjete sanatti galata galchuu qaba. Galata ummatichaa immoo walitti fiduu qaba. Jaalala isaa fidachuu qaba. Ani artistoota Oromoo walitti waame. Ummata walitti waame. Kanan waameef immoo waan hojjete sana nan argisiise. Waan hojiin hojjetame guyyaa san dhiyaateetti jira. Kanaaf egaa miidiyoonni tokko tokkollee irratti argamanii egaa wal faarsuu sana rakkoon keenya. Wal faarsuu hin dandeenye. Sila artistiin tokko waan inni hojjeteef gaafa kabajuuf sila anaa miti kan qopheessuu qabu iyyuu ture. Nama biraatitu naa qopheessuu qaba. Ammam walii qopheessaa jirra. Ammam wal faarsaa jirra. Ammam walii dhiphataa jirra. Ammam galata walii galchaa jirra. Ammam wal jaalachaa jirra. Ammam walii hiraa jirra. Ammam hangafa keenya kabajna. Sun nu jalaa badeera. Aadaa keenyatti haa deebinu. Walaa jaalannu. Ani ayyaana kee umurii kee odoo naan isii qopheesse maal argatta? Tarii beekamtii argatta jechuudha. Sitti tolas. Ofii kee irra caalaatti yaaddee kabajachuurra namni gaafa itti yaadee siif kabaju sitti tola. Siifillee keessa kee. Kanaaf surprise ol godhuu qabna. Asumarraan baratamuu qabaa jechuudha. Baratamuu qaba jedhee tanaan qopheesse. Yeroo umuriidhaan jirrutti wallee keessa akka galan godheera hiriyoota koo jechuudha. Taammi anatti qopheessu tole hin ta'in nuti si qopheessuu qaba ture. Godhanii agarsiisuu ture. Egaa ati argisiistee isaan immoo warroota kaaniifis ammallee umurii guddaa siifaa kennu fuuldurattis aga dhumaatti umurii guddaa siifaa kennuuti san hundan kabajna. Ani amma guyyaa gootota keenyaa nuti kabajuu qabna artistoonni. Guyyaa warra lubbuudhaan darbee warra goota jechuun umurii isaaniititti Oromoodhaaf warra hojjete galata galchuufii qabna. Beekaa keenyaaf galata galchuufii qabna. Tokkummaa keenyaaf galata galchuu qabna. Abbaa gadaa keenyaaf galata galchuu qabna. Warra nu bulchaniif galata galchuu qabna. Hunduma keenyaafuu galata gaafa walii galchinu sammuun keenya baay'ee bal'achuu qaba. Nuti hiddi keenya waliidhuu qabna kan jedhu kanaaf. Peace walii ta'uu qabna. Wal ijaaruu qabna. Addunyaaf fakkeenya ta'uu qabna. Fakkeenya ta'uu qabna. Kanarratti sirriitti cimnee haa hojjechuun nurra jiraata. Artistoonni keenya walirraa mandara keessa haa baanu. Tokkummaa keenyatti waggaa wal waamnu hangafti hoos waame daftee dhaga'uufii qabda. Kanaafuu walaa jajjabeessinu wal bukkee haa dhaabbannudha jechuudha. Wal bukkee haa dhaabbannu. Taamii guddaan si galateeffadhaa asitti na argamu keetiif guddaa galatoomi. Gaa muuxannoof mudannoo hedduudha kanaati gaa daawwattoota keenyaaf hirtee ammallee umurii dheeraa si hawwina ammallee gaa horii bulii kanarrallee gaa waan guddaa sirraa eegna ammallee ulfaadhuun sin jedhaa maqaa daawwattoota keenyaatiin guddaa galatoomi. Atillee galatoomi. Hayyee daawwattoota keenya gaa qophii simboo aartii keenya har'aa sumarratti goolamnee jirra gaa torbaan qophii biraadhaan haga walitti deebinutti kan isin waliin ture ani Daraartuu Nagaashii gama ogummaa kaameraatiin Toomaas Ingadaana waliin ture qophiilee faayibii biroo hafaa waliin turtii gaarii.